Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Akkam nagaa fayyaa keessanii naga jirtu baga naga jiraattanii baga jiraattan isiniin jedha Oromoo tiyya akkam nagaa fayyaadha. Ani nagaa koota alhamdulillahi galanni rabbiif haa tolu. Maasha Allah tabaarakallah mabruuk aleeki alf mabruuk. Wallahi ilmi argachuun barakaadha. Ilmi argachuun waa hedduu nama gammachiisu waa hedduu nama gammachiisu akkaan akkaan nama gammachiisa. Baga rabbi ilmee tana sii kennee siin jedha fi hedduu takkaaniin siif gammade. Wallaahi way akkaan itti gammadee way akkaan itti gammadee dhugaa rabbi maasha Allah tabaarakallah. Rabbiin harkaan si haa ga'e si gammachiisu ammallee garaa si kaahee ganaa si haa kaahuu si haa gammachiisu rabbi nagahaan si haa hiikuu nagaaniin lafaan gahi siin jedha lubbutiyya. Maasha Allah. Oromoon teenya tun bara bakka gammachuutti ittiin argamtu bakka gammachuu silaa itti argamtutti hin argamtu jarri. Akkasii innaa rabbiin baga si ijaare wallaahi ilmiin barakaadha wallaahi ilmee khayrii laa akkatti namatti tola mila maasha Allah tabaarakallah. Ija hamtuu irraa hafaa dhugaa rabbi ija hamtuu irraa hafaa ilmee teessanii wajjiin abbaa warraa kee wajjiin umrii dheertuu rabbiin si haa kaahu babbareeda akkanumatti ni fata jedhaaf irraa yaa'a inshaa Allah. Akka namni nama godhuuf silaa wallaahi waa meeqan taatee bultii ofii tanallee dhabdee haasa namaa girgirri duubaan harka namaa dhayan kana laalanii bultii ofiillee baxaabbattee dhabde garuu ammoo qalbii qabeettiidha osoo deebitee ijaarsa ofiitiin walitti har'a kun olaa ilmeellee argatanii gammadanii falfalli keessan garuu achumatti niin cakkufee haa cabu inshaallah mallee kufee cabee achitti akkasii falfalli isiniin argatin amma booda fala malee falfalli isiniin argatin inshaallah. Akkasi maashaallah hedduu nama gammachiiftanii isiniin jedha. Hanna akkasi maashaallah tabaarakallah. Alf mabruuk alf mabruuk. Ijji namaa haasida rabbiin ija haasida isinirraa haa qabu inshaallah. Haasida ija namaa isinirraa haa qabu. Nama gammachuudhaan mana ofii keessa mana ofii ho'ifatee bultii ofii ho'ifatee akkasitti deemu rabbi isin haa taasisu wallah. Naan ta'e maasha Allah. Amma warri duraanii naafiif kadiir ilmoo argachuu hin danda'an jedhan sun akkam taarree? Haa akkam isin godhanam? Akkam isin godhanii? Hin jiru kaa isin godhan. Hin jiruufuu hin jiru kalaas. Hin jiru argatanii jiranii kinoo maasha Allah. Ababa guma rabbiin ija jaamse falfala. Falfala baga rabbi ija jaamse. Innaa akkasii teessan olaa taatu gammada jiraadha. Iji miidiyaa tun maaf koyis? Iji miidiyaa tun haasida. Ija haasida baay'ee jira. Rabbi sinarraa qabe. Laal akkuma amma callistanii tumaan hin as geettan haga biyya kana biyya dhaqxee deebite naaf illee taragaaggaate kalaas miidiyaa kanarra illee wixu jechuun hin jiru wixu isiin illee dhiisteerti. Namni miidiyaa kana sirri fayyadamaa ture irraa deebi'ee irraa taragaaggaa'ee bultii godhate wallaahi isiif aashittiidha maashaallah. Aashittiin illee irraa galte. Aashitti illee rabbiin ilmoo kennee maashaallah baga rabbi kennee fi harka harmaa urgeessu. Siifis rabbiin harkaa harma sii haa urgeessu siin jedha wallaahi. Akkasii naa rabbi waliigaltee illee isinii haa kennu inshaallah. Waliigalteedha waa baay'ee isinii waliin waliin isiniin jedhaa turani. Waliigaltee bareedas rabbi isinii haa kennu. Akkuma rabbiin bifa wal biraa isin bareeche kana keessa illee wal biraa isin haa bareechu. Naa du'aa'ii godhe kaaree. Gadi godhe du'aa'ii. Du'aa'ii akka jabaa isinii godhe. Na argitanii amiin jechuullee baattan wanni khayrii khayriidhuma jechaa fi kaaree. Miskii namni akka kiyyatti itti gammaddaniif jirtani. Jirtani. Akka namni akka akka kiyyaatti itti gammaddaniif yookaan akka obboleewwan kiyyaatti itti gammaddaniif jirtani. Jirra jedha. Ani amma yoo tana makiinaa keessa taa'ee isin haasaa wallahi. Arginaan hin gammachuun isaanii irraa haasaa jira. Maasha Allah. Akkasii hedduu nama gammachiiftanii isiniin jechuu barbaade. Jaamtuurraa hafaa, jamiidiyaarraa hafaa, jasummiirraa hafaa, horaa dagaagaa deebanaa. Maasha Allah, maasha Allah. Durbumbushii wayiiti bara. Umrii wayiitu sirraa mee umrii wayiitu irraa deemee yoo deemtu dubartiin takka qola Oromoo keessatti kan jedhu yoo heerumte waggaa takka hooseesse maaltu hin deette dheera murteesse isin yoo karoora ofii galmaan ga'attee booda deette maaltu rakkoo qaba. Amma fakkeenyaaf biyya Arabaa kana keessa dubartiin waggaa 29 heerumti. Ta jarjartee heerumne jechuudha. Waggaa 29 heerumtee 30 ta'etti 31 irraa tokko 32 irraa fadeetti. Mushkila kenna jedhee baran. Yookiin yoo 20 heerumte gaafa waggaa 22 23 deetti garuu taataan hin jiru caacataan akka biyya keenyaa sana hin jiru girgirri girgirka ta'edha Itoophiyaa. Innaa akkasii suuta tasgabbaa'anii jaarsaa wajjin turanii booda hoo dahanillee rakkoo qabu kun akka manaa fi kana maashaallah wallaahi. Baga rabbiin si milkeesse wallaahi. Amala waliis baranii haala jireenya waliillee baranii jireenya ofiillee fooyyeffatanii ilmee teenya eessarra dhaabnaa baratanii haanii booda hoo ilmee argatan rakkoo hin qabu. Inni akkana bareedaa hoo akka gootan gaarii isinitti haa tolu bakka jirtanittiin. Chaanaalii kana subscribe, like, share gochuun dagatinaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.